Manni maree bakka bu'oota uummataa fi manni maree federeeshinii komishiinaroota komishinii araaraa fi nageenyaa akkasumas komishiinaroota komishinii bulchiinsa daangaa fi dhimma eenyummaa bara hojii isaanii xumuraniif beekamtii kenneera. Turtii isaanii keessatti hojii komishiinaroonni kunneen hojjechaa turan irrattis mari'atameera. Walitti qabaan komishinii araaraa fi nageenyaa kaardinaal Abuna Birhaan Iyesuus Suraafel komishinichi miseensota 41 jalatti hammatee akka hundaa'eemanii komishinichi gara hojiitti galuun dura araara biyyaaf kan fayyadan duudhaalee hawaasaa irratti qorannoo taasisaa akka ture ibsaniiru. Kanaafis hawaasa dabalatee qaamolee dhimmi ilaallatu waliin mariin gaggeeffamuu kaardinaal Abuna Birhaan Iyesuus Suraafel himaniiru. እርቁ ወይም የሰላም ፍላጎቱ araarri ni eegalame malee hin xumuramne adeemsa itti fufuudha. Komishiniin araaraa yeroo isaa fixeera wanti jedhu hin jiru. Sadarkaa biyya keenyaatti ammas araara buusuun ni danda'ama. Nageenya fiduun ni danda'ama. Walitti qabaan komishinii bulchiinsa daangaa fi dhimma eenyummaa Dr. Xaasoo Gabree komishinichi miseensota 41 hundaa'us gurmaa'insa adda addaa uumee kan ture ta'uu kaasaniiru. Komishinichi rakkoo dhimma eenyummaa fi hiree ofiin of bulchuu furuuf akka biyyaalessaatti qorannoo taasisuun qaama dhimmi ilaallatuuf kan dhiyeesse ta'uus ibsaniiru. ኮሚሽኑ ከተለያዩ አካላት ጋር የተፈራረማቸው ውሎችና komishinichi qaamolee dhimmi ilaallatu waliin sanada waliigaltee mallatteesseera. Qaamolee adda addaan sanadoonni dhimma eenyummaa fi hiree ofiin of bulchuu ilaallatan gara komishinichaatti ergamaa jiru. Ijjannoon gara 148 ergamaniiru. Kunneen mana maree federeeshiniif kan ergaman ta'a. Afyaa'een mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoo komishiinaroonni lameen hojii jaalala biyyaa qabaachuu isaanii mirkaneessu hojjechaa kan turan ta'uu ibsanii hojii hojjetaniifis galata qabu jedhan. Komishiniin marii biyyaalessaa qorannoo komishiinaroota lameen irraa argate hojiitti jijjiiruun ni hojjeta jedhaniiru. የእነዚህ ሁለቱ ኮሚሽኖች ጥናቶች qorannoon komishinoota lameenii fi qorannoon biroos galtee komishinii marii biyyaalessaaf akka ta'u ni hojjenna. Yaadota kennaman itti dabaluun hojichi si'aayinaan akka hojjetamu ni taasifna. Afyaa'in mana maree federeeshinii obbo Aganyoo Tashaagar komishiinaroonni lameen yeroo murteessaa ta'etti hundaa'anii kan turan ta'uu yaadachiisaniiru. Komishiinaroonni lameen yeroo hundaa'an hanqina seeraa fi hanqinoota biroo akka qaban ibsanii sababa kanaan hanga isaan irraa eegamuun kan hin milkoofne ta'uu dubbataniiru. Hanqinoota kanneen furuu fi muuxannoo idil addunyaa qindeessuun milkaa'ina marii biyyaalessaaf manni marichaa kan hojjetu ta'uu obbo Aganyoon dubbataniiru. ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽኑ ለማገዝ በማንኛውም ሁኔታ መንግስታችን ቁርጠኛ ነው። mootummaan keenya komishinii marii biyyoolessaa deeggaruuf qopheedha. Komishiniin hundaa'e ulaagaa hundaan komishinii uummanni Itoophiyaa jaalatedha. Waan hundaan qoratameera. Namoonni hedduun komishinii kana keessatti hirmaataniiru. Uummata Itoophiyaa hunda hirmaachisuuf yaaliin taasifameera. Akka dhuunfaatti komishinii hundaa'e kanatti gammadeera. Humni kun akka hojjetu deeggaruudha. Walitti qabaan komishinii marii biyyaalessaa Profeesar Masfin Harayaa komishinichi galteewwanii fi muuxannoowwan gaggaarii qaamolee adda addaa irraa argatu qindeessuuf qophii ta'uu hubachiisaniiru. ቢሮአችን ለሁሉም ሰው ክፍት ነው። biiroon keenya nama kamiifuu banaadha. Namoonni hedduun isin gargaara jechuun kitaaba hedduu nuuf fidaa jiru. Barreeffamoota hedduu walitti qabaa jirra. Waan humni keenya danda'e sanadootas qindeessaa jirra. Komishiinaroota lameenis galateeffachuun barbaada.